Eegaa. Hin abjootiin abjuun taane fonqolchi ka'e asuma. Fanni Arat Kiiloo. Situ aane Harargee ta'u alaa eegaa hin abjootiin abjuun taane situtti aane Arat Kiiloo fonqolchi fudhu. Hin abdatiin Shawaa koo abjuun taane Arat Kiiloof situ aane fonqolchi fudhu. Situ aane. Arsii too situ aane Arat Kiiloof abjuun taane hin abjootini fonqolchi fudhu. Arat Kiiloof situ aane. Wallaggaa koo situ aane abjuun taane Arat Kiiloof situ aane fonqolchi fudhu. Arat Kiiloof situ aane. Ilubbaabur koo hin abjootin abjuun taane kai fonqolchi fudhu. Arat Kiiloof situ aane. Jimmaa koo hin abjootin abjuun taane fonqolchi fudhu. Arat Kiiloof situ aane. Oromootoo hin abdatin waan hin jirre maa abdatta? Ka'ii falmii fudhadhu. Arat Kiiloof Oromootu aane. Ulfaadha.